Ani namitti mana akkanumatti bilbiluma kana waliin gadi ijoollee kootitu naa bite jettee waliin jedhoofti. Maal abboo si dadhabe? Inni deeboo niitiin tunarra ganama. Maal? Namni horii ol gadi yaafata maal hojjeta? Ati qoy bilbiluma kana maal irraa gootan jedhee bara kan akkatti wanna teessuma teessumatti. Biiziin ta'e saboon kana gurmeessaa biiziin ta'e alaarraa biriin argamutti jira. Ilaa abbaa gurmeessaa bilbilli kunoo akkasas yoo xaq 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 gootu kun ananatti bareedaan jiru sitti himeen jiraani. Bilbila kana lafa godhiiti kasi hawwaadha'u horii keeti horii gadi yaafadhu yeroodha. Amma waan namni amma dhufe kun biyya balleessee jira. Ati bilbiluutti kun erga dhufee dubbii na barbaadu qabdi. Yaa abbaa gurmeessaa. Dubbii maala Akka seera. daa'imman gurgura hidhata. Akkanumatti miilaan fannifatanii taa'uun kun maali seera taa'e akka ati nama guddaa bari nama mucaan kee fuudha ga'ee intalli kee yeruma geesse. Mee lafuma kaan maal maaluma isaati kun hin jedhee bara. Allakkatiin immoo midhaan hin qabanne ganama kana. Midhaan allaattu dubbiin allaattu. Bishaan dhugi midhaan hin jiru ka hin jiru asuma taa'anii akkana godhanii qoffoo riqooti. Eessaa sii dhufa midhaan? Eechaa dhalatteen akkanaatu maal boo. Bakka dhaladhee nama laan ta'e siin jedhee bara gaafa nama tusan. Rabbiga beeka. Ana gurmeessa. Galeessu xiqqoo waan ta'eef ga'e maal keenya warra dhiifamuun si gaafadhe malee waan malee arganne. Gootu mee gootu. Gootu. Alajii qawaasiitiin buusaa ittiin nama taate immoo hojiin islaati. Gootu mee ana gurmeessa. Dubbiin akkanaa miti kaleessa nan dogongoree. Maal amma sirraa galtee maa maal taate maal dhageesse ganama? Gootu mee abjuudhani edha qabattan bule na silliksaa. Maal jettu hin dhaga'u hin dhaga'amu. Kootu mee siin jedha amma kootu waan mari'annu qabna. Ganamaanis ati halkanis akkanumatti na caqacaqaa butte namittiin nan ammoo amma maal barbaadde? Namtichi kana naan jee namtichi waan lafa jalaati. Waan lafa jalaa na seetan. Waan keetu na heerumte miti har'a maal jette? Hojiin qabana hojii na dhorkini ganamaani. Ganamni iyyaa galgalli iyyaa. Homaa si dadhabee abbaa gurmeessaa akka nan ta'in lakki. Kootu mee. Maalan ta'e tamee maalan ta'e. Ijoolleen illee meeshaa karaa laafuudhu. Jettee akkasumatti bina. Kana ofii kee bishaan itti dhugdan silaa wayii jalaa kaastanii miti. Jirkee harka xuriitiin hin qabin nama. Waa'ee silkii jettan silkiin teessan kunis makaraa fiddee maal naan mari'attan jedhee barna taasa'e maal naan mari'atte. Akkana si gitaa yaada gurmeessaa lagaa kana naaf siila yaada gurmeessaa akkasii miti. Mee maal manatti haasa'uu barbaadde? Amma kaleessa dhuguma mucayyoon teenya yoo barattee darajaa guddaarra nu geessi jedheetanii kaleessa amma bakka mucayyoo teenya dhiifama si gaafadha haa barattu na haa barattu sin jedha. Maa kaleessa eessa dhaqxe qalbii akka isheen barattu nan gurguradhaa minaamina kan horiidhaan gurgurtamoo maal maa si Nan jedhee. aare nan aare. Maaltu si aarsa? Achi warra gaashi furgaasaa dhaqnee dhugaatii wallee achitti bakka anaa wayiitti walitti bu'ee keessa darbee bakka jedheeni amma aaree waan hin taane hiriirii dubbadhee waaqa ofitti waame kanaan tufadha malee. Eenyutu waaqa waama? Ofumatti waame bakka na fudhadhu jedheetumanii na fudhachuus didee bakka maal intaltan hasaara miti. Haasa'i kaayatuma si dhaggeeffachaa oola hojiin qaba jaran. Hojii maalee hojiitti deebitamaa hojii kana caala jiraare amma mucayyoon teenya akka nu barattu saniif dhiifamaa siin jedha. Sirraa galtee garuu Maal baay'ee qaban dhuge jiinii lamaa fi forforosii tokko bichaan dhuge kanarra maal namni biraa. Forfarasii forfarasii maal immoo Qiqqilii tokko Inni sana warra gaasha furgaasa malee waan biraa. Amma ofumaafuu maal jettan reesin? Mucayyoon teenya nu haa barattu mucaan keenya nu haa baratu bakka amma dhiiseera siin jedha. Ati waanuma ati haasoftuu na galaan jiru ati gari rakkinni kee anamma haasofte borutti hin deebitu. Ayi bakka dhiiseera. Guyyaa guyyaa kana haasoftaa gaafa si araqitti sirra galte afaan nagaa haasoftaa gaafa kaan immoo tiini waan ati haasofta tureedha kana ollaanus hin dhagahin. Ollaan maal inde? Ollaan niitii lolaa bulcha koo? Niitii fotoon taane ammumaa kana daa'ima xaanaatiin nan gurgura waggaa jettu barumsa keessaa baasee. Kuni safuudha. Sirriidha. Yeroo ammaa kanatti. Dhugaatti. Dhugaatti. Innaa akkuma isaan sin dhageenye jedhee bari waan mata eegume yookaan dhugaatii kana dhiisi. Ani sitti meetan jira orma ofitti hin kolfisiin. Bakka nan dhiisa kana booda. Yeroon baay'ee yeroon galii mucayyumtuu otoo si dhageesse maal jetti? Barumsa immoo akkatti ishiin haxannaatu hin beekta miti. Sirriitti malee anaa dur taate ishiin. Otoo akkatti baratte Kanattuu kana tiyya taate. jedhaan miti kanattuun tiyya jedheenii amma kunoo natti baate maal abbaash. Ayi odoo dura akkatti baratte kana taata. Akka keetii illee maal da'amtu guddattiitti lagi haadha gurmeessa. Kootu mee amma footoo na kaasta. Har'a babbareedee natti fakkaata. Footoodha. Guddina keessa. Wajjiniinuun kaana haadha gurmeessa wajjiniinuun kaana lakki. Abbaa na dhiisa dha. Ani hojii hin qaba. Mee hundumaafuu qalbii isin haa kennu. Yaa abbaa gurmeessa mee akkuma amma haasoftu kanatti qalbii si haa kennu siin jedhee bara. Borummoo booda immoo dhuftee ani hoo haara akkuma tana dhiistee hin duuta hin jedhe. Barakee bara abbootii keenya dur maal jedhe beektaa? Qorraan lama lama jedhan qorraaf lama lama dhumna malee bakka amma kana dhiisne hojii gara baanaa galgala gallaa misoomaa achi immoo Abiyyi cannaqee Abiyyi immoo achi Gabratsiyoon ta'e cannaqee sanoo rakkannee argee dhumna malee waan ta'eef. Isaan hoo wal cannaqan isin immoo maali haraka dhuftan cinqiitu isaanitti furamoo? Nutti fura isaanitti maal fura nutti fura. Isin maaliif cannaqxarree isaan wal cannaqan? Nus kaan uruu nu cannaqee kanattuu miidhagoo gurgure. Abiyyi eenyu isaati? Abiyyi eenyu isaa? Maal jette sila amma? Si gale Tsiyoon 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 gurbaa akka keenyatti si gale. Gurbaa eenyuti? Asanuma ollaa keenya kana Ee wal lolanii. Too lolanii eengadda urrii jedhanii eengadda kaleessa maana sakkaree siin jedha kana miti anan sitti haasaa jiru wal lolanii ilala gumeessa dhugaa sabuu taanan shaakii wallaanii kun urrii jedhanii adda ba'uu naan adda ba'uu barbaadda adda wajjin jiraachuun barbaaddu. Kanaafuu isaan adda ba'an kun amma firmaa tarsaasi naan jedhan isa qaana'ee mana ta'a kun har'a mana oolee maganaan deema sirriidha. Hin dhugummaa dhugu takkallee maaloo naa obaasu jedheen kakadhee halkan hin ta'e. Hin ta'e natti godhee. Himtee dha kakatte. Hin ta'e natti godhee na silliqsee si na fakkeessee na silliqsite jedheen iyyeen iyyuu bakka iyyeetan amma dhiise. Anoo hojii dhabee si silliqsa. Anuma ofii keetii gara daba garaa keessatti yaadde natti himaa jirta natti fakkaata. Sodaadhe bara. Lakkii sodaatee firri nu dhaga'ee maal godha. Amma fixattee haasaa kennan deeman hojiin qaba. Horiis gadi yaasi. Kottu baata gitti footoo nu kaasta. Footoo maaliif kaata? Ka footoo kaasu naannoo kana jiraa? Bilbilli ijoolleen tiya gisee naa bitte maal inni na kaasa. Kanumatu amma kanuma keessa akkamitti kana keessa akkamitti seentu? Inumaan seera gittiin qabaatiin. Akkamitti si keessa bilbilli amma kana keessa akkamitti keessa seentee mana footootti kaa'an malee silkiin akka. Qoyin beektu kana akkana. Waanuma si fiddeen hin beeynu boo bara kana waanuma si fiddeen hin beeynu. Akkana qabaal. Uno jedhaa dhufe uno. Gootu neesisitti dhufe. Annama ifu kun namatti ifu kun maal? Eenyu si kaa? Wayi. Amma si kaasa jechuudha. As keessa jira ammaan as keessa. As keessa moo? Inuu as keessa jirta miti akkamitti? As keessa jira siin jedhe na dhiisi. As jirta beeru. As jirta akkuma gartuun beektu moosirraan gallee kan galee galgalaa sun. Ararraa galtee baala dhugee abishoon marzii dhugee na seete kana zenaan warra haadha gurmeessaa Yaa haadha gurmeessaa lakkii an akka abbaa gurmeessaan argamu. Lakkii cubbuu natti hin faradinii siin jedhe lakkii si dhibdi goon. Si'uu si dhibdii siin jedha barmee ammayyuu qalbii sitti haa horu. Mee Gaari. kana hidhiiti. Egaa ni deeme horii gadi yaasaa ganaan buna godha. Bunni jiru? Bunni fidi birri bunni eessa jira? Birri ani baalaan sitti kenna seete. Kan ittiin dhugda sana eessa naqxaniin jedhee bara bunni eessa fidi birri yeroo ittiin dhugdu san kana Horii wallaalte. gogaa yaafadha. Narraa deem bakka. Gaafadhu ka deemii dhugi warra eenyu sanii maal dabalchee. Akkasii.